بقاء النبي صلى الله عليه وسلم turtii Rasuulli ture في بني سعد banii sa'adiin keeysa ture بعد الرضاعة eega harmaati eega harma hodhiinsaati. وكانت ni taate حليمة haliimaan ni taate تأتي بالنبي صلى الله عليه وسلم Rasuula tan fiddu taate إلى أمه gara haadha isaatti وأسرته maatii isaatti كل ستة أشهر كل ستة أشهر hunduma baatii jahaatu Rasuula صلى الله عليه وسلم baatii jaha jahatti warra isaanii fiddee garsiisaa turte. ثم ترجع به إلى باديتها eega fiddee isaan agarsiistee booda gara baadiyyaa isaaniitti deebisaa turte. في بني سعد baadiyyaan sanuu banii sa'ad tan taate jechuudha. فلما اكتمل مدة الرضاعة yeroo xumurame فلما اكتمل yeroo guutame مدة الرضاعة yeroon luuginsaa luuginsa فلما اكتملت yogguu guutamte yogguu guutamte مدة الرضاعة yeroon harma luuginsaa وفطمته ni guufte وفطمته ni guufte وجاءت به إلى أمه haadha isaatiif fidde. Carraan isiin qabdu waggaa lameen kana qofa luuysisuudha. Garuu Rasuula صلى الله عليه وسلم barakaa hedduu fi kheyrii hedduu irraa arkatte. Isa dhabuu hin dandeessu. Akka isii bira turuu barbaaddi. Waggaa lameen booda ni fidde. حرصت على بقائه ijibbaata goote akka isii biratti hafu. حرصت ijibbaata goote على بقائه صلى الله عليه وسلم rasuulli akka isii biratti hafu. على بقائه صلى الله عليه وسلم عندها rasuulli akka isii biratti hafu ijibbaata goote. لما رأت من البركة والخير waan agarteef jecha barakaadhaa fi kheyrii sababa isaatiin arkatte. فطلبت ni barbaadde من أم النبي صلى الله عليه وسلم haadha rasuula irraa barbaadde أن تتركه akka dhiistuuf عندها isii biratti أن تتركه isa akka dhiistu عندها isii biratti حتى يغلظ hanga jajjabaatu. فإنها تخاف عليه وباء مكة maal itti himte haadha mucaan kun daa'ima amata 2 dhukkubaa fi gartee busee Makkaa akka isa qabduun sodaadha. الوباء dhukkuba daddabraa waliigalaati wabaa jaan. Garuu kan isin itti feete busee buseen Makkaa akka isa qabdee isa miituun sodaadha. Osoo na bira dhiiftee hooyii hanga jabaatuu jetteen jechuudha. Yeroo kana فرضيت أمه haatis ni jaalatte صلى الله عليه وسلم haati rasuula بذلك jecha isiin jette san jaalattee ni dhiisteef. ورجعت به حليمة haliimaan ni deebiteen إلى بيتها gara mana isii deebiteen مستبشرة gammachiifamtu haala taateen مسرورة gammadduu haala taateen yaani kaayoon isiin barbaaddu waan galma ga'eef jecha gammadaa deebite. وبقي النبي صلى الله عليه وسلم rasuulli isii bira ture وبقي النبي صلى الله عليه وسلم عندها rasuulli isii bira ture بعد ذلك نحو سنتين waggaa lameen harma hodhe malee waggaa 2 kabiraa isii bira ture. Waggaa 2 eega ture booda ثم وقعت حادثة غريبة أحدثت خوفا في حليمة وزوجها taatee takkaatu ta'e jechuudha. Taateen sani tan sodaa isaan keessatti uumte. Haliimaa fi abbaa warraa isii sodaachiste. Mucaan kun yoo asitti du'e warri banii Haashim nu dhiisanii jaanii gartee ta sodaatan santu ta'e. Taatee ajaa'ibaa tan san dura taateen beekamne santu ta'e jechuudha. Tuni maali? حتى رد النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمه. Taateen sun maaliif sababa taate? Hanga gartee Rasuula صلى الله عليه وسلم gara haadhaatti deebisanii. وتلك الحادثة taateen suni هي شق صدره صلى الله عليه وسلم. Baqaysiinsa Rasuula صلى الله عليه وسلم garaa baqaysan. Rasuula صلى الله عليه وسلم isaa daa'ima garaa baqaysanii jechuudha. Obborishiina godhan. وإليك وإليكم بيان ذلك. Gara keeysanitti haa ta'u jaa sheeyni رحمه الله ibsa san narraa dhaggeeffadhaa isiniifin ibsaa jaa. شق الصدر baqaysiinsa Rasuula صلى الله عليه وسلم qoma isaa baqaysan. قال أنس بن مالك رضي الله عنه أنس بن مالك ni je أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuula Rabbii أتاه جبريل أتاه جبريل jibriilitu itti dhufe وهو يلعب مع الغلمان daa'immanii waliin isa taphatu. وهو يلعب مع الغلمان daa'ima waggaa 4ti daa'imman hiriyaa isaatii waliin taphataa ture. Jibriilitti dhufe فأخذه ni qabe isaanuma jalaa qabe فصرعه lafa darbe فشق عن قلبه onnee isaa gubbaa baqayse فاستخرج القلب onnee keessaa baase. Daa'imman osoo ijaan laalanii harkanii jechuudha. Daa'imman waliin taphatu kun ijaan laalanii harkaa jiran akka dhufanii isaan jalaa qabanii lafa darbanii garaa baqaysanii onnee keessaa baasan harka. فاستخرج منه onnee baqayseet onnee baaseet onnee sana adda baqayse maas. فاستخرج منه onnee irraa ni baase علقة dhiiga ititaa. Yeroo loon qalanuu onnee yoo adda baqaysiste maaltu keessa jira? Dhiiga ititaa keessa jira jechuudha. Dhiiga ititaa keessaa baasee maal jee? فقال هذا حظ الشيطان منك kuni qooda shayxaanni si keessaa qabu. حظ الشيطان منك qooda shayxaanni si keessaa qabu jee. ثم غسله ni dhiqe jechuudha. في طست من ذهب بماء زمزم saafaa ziqa irraa tolfame keessatti dhiqe onnee isaa bishaan zamzamaatiin dhiqe jechuudha. Bishaan Makka irraa fidatanii dhufan bishaan zamzamaa Makka irraa fidataniituma irraa dhiqan. ثم ألامه أي ضمه وجمعه eegasii walitti bayyade jechuudha. Walitti hodhee walitti qabe. ثم أعاده في مكانه bikka isii isiitti deebise. Wajaa'al ghilmaanu yas'awna, ijoolleen oriyaa dhufan. Wajaa'al ghilmaanu, ijoolleen ni dhufan. Yas'awna, oriyaa dhufan. Ilaa ummihi, ya'anii adh-dhi'ratu wa hiya al-murdi'a. Haadha gartee tan luuysiftu san, luuysiftuu isaa sanitti dhufan. Faqaaluu lahu, ni ja'aniin, inna Muhammadan qad qutil. Muhammad ajjeefamee jira. Muhammad qabanii qalanii ajjeesanii ja'aniitu ijoolleen itti himanii jechuudha Haliimatti. Fastaqbaluuhu wa huwa muntaqi'ul lawni ay mutaghayyirul lawn. Yeroo isaan deemanii afaan dhaqan, obboreeshiinni yeroo sanii kan ajaa'ibaati. Amma yeroo teknoolojiin guddatte kana namni yeroo garaa baqaysan halkan tokko achi buleeti dawaa itti godhanii waa waa funyaanitti hidhanii ganama dhufaami. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam obboreeshiinni inni seene yeruma sanitti jechuudha isaa deemu karatti afaan dhufan. Garuu maaltutu itti dhagayame? Nama garaan baqayfame isaa bifti isaa jijjiiramte kanatti dhufan. Qaala Anas ni je'e, waqad kuntu araa athara dhaalika almaghiitu fi sadrii, ani gartee arkaatiin turee Rasuula sallallaahu aleyhi wasallam hodhaa isaan hodhan san godaannisa isiidha qoma Rasuula irratti arkaan ture. Kana jechuun maal jechuudha? Rasuula sallallaahu aleyhi wasallam zaahirumaan akkuma nama baqaysanitti baqaysan malee waan gartee addaatii miti jechuudha. Anas ibnu Maalik radiyallaahu anhu khaadima Rasuulaa ture, waggaa 10 bira ture, yeroo san arke jechuudha. Ilaa ummihil hanuun, Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam gara haadha isaa rahmata qabeeytii taateetti deebifame jechuudha yeroo san. Wa aada bihi wa raja'a annabii sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuulli Rabbii ni deebi'e, ba'da haadhihil haadisa, haadith, taatee san booda, ilaa Makkaa, gara Makkaatti deebisan, Xaa'if irraa gara Makkaatti deebi'e jechuudha. Fabaqiya inda ummii, haadha isaa bira ture, wa fii usratihi, maatii isaa keeysa ture, nahwa sanatayni, waggaa lama. Summa saafarat ma'ahu ummuhu, eegasii haati isaa waliin imalte, ilal madiinati, gara madiinaa waliin imalte, haysu qabru waalidihi wa akhwaali jaddihi banu Addiy ibnu Najjaar, bikka qabriin abbaa isaa jirtu, bikka eeysumman akhaakoo isaa jiranitti deemanii jechuudha. Akkuma darsii dabare keessatti dubbannetti akhaakoo isaa Abdulmuxxalib Madiinatti dhalate, intala warra Banii Najjaariitu dhale. Akkasuma darsii kaleessa dabarre keessatti abbaan isaa imalaaf akka deemetti gara Shaam daldalaaf akka deemetti deebi'ee magaalaa Madiinaadhaa Baaba wallisaa beekamaa Arabaa Naabighatu Zibyaanitti awwaalamuu isaati kan irraa dubbannee turre. Kana qabrii abbaa isaa ziyaaruudhaafi akkasuma eeysumman akaakoo isaa barsiisuudhaaf jecha garasitti imalte jechuudha haati isaa. Wa kaana ma'ahaa qayyimuhaa Abdulmuxxalib. Namni yeroo san isii waliin imalee isii waliin ture itti gaafatamaa isiidha. Dubartiin edaan kophaa imaluu hin dandeessu. Duriis ta'ee ammaas dubartiin kophaa imaluun dhoorkaadha. Shari'aan Islaaminnaadha dubartiin mahrama isiitiin malee obboleessa isii, abbaa isii yookaa adeera isii nama isii fuudhuu hin taane waliin malee akka hin imalle jetti shari'aan Islaaminnaa waan ta'eef yeroo san eenyu waliin deeme? Abbaan warra isiidhaa ni du'ee miti? Abdulmuxxalib itti gaafatamaa isiidha waliin deeme jechuudha. Wa khaadimatuhaa, akkasuma hojjattuu isii yookaa gabrittii isii Ummu Eeyman tan jedhamtu santu waliin deemte. Famakatha famakathat shaharan, ji'a takka turan. Thumma raja'at, eegasii ni deebite. Wa baynamaa hiya fi xariiq, osoo isiin karaa deemaa jirtuu, lahiqaha al-maradu, dhukkubni itti dhaqqabe, hin dhukkubsatte, washtadda, itti jabaate, hattaa tuwaffiyat bil abwaa, hanga duutetti Abwaa bikka ja'amtutti. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam abbaa isaa ijaan hin agarre. Osoo inni garaa jiruu abbaan isaa du'e. Waggaa lamaaf haadha isaarraa bikka biraatti harma hodhaa ture. Eega deebi'ee waggaa takka qofa waliin ture. Kana haati waliin imalte. Madiinaa dhaqanii osoo deemanuu haati isaa jalaa dhukkubsatte. Osoo inni ijaan laalee arkuu dhukkubni itti jabaatee jalaa duute haati isaa. Bayna Makka wal Madiina, Makkaa fi Madiinaa jiddutti duute. Wa dufina hunaak, achitti awwaalanii jechuudha. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam waggaa jaha umriin isaa. Haadha hin qabu, abbaa hin qabu. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam gaaf tokko Rabbii isaa kadhatee qabrii haadha isaa ziyaaruu Rabbiin hayyameef. Yeroo dhaqee qabrii haadhaa gehe, araarama kadhadhuufii yaa Rabbi jennaan Rabbiin dide. Rabbiin jalaa dide akka araarama kadhatuuf. Hanga booyee sahaabota waliin jiran hunda boochisetti. Eega Nabi Muhammad caalaan khalqiidha haadha isaatiif humaa godhuu hin dandeenye, akkamiini owliyaadhaa fi warri dur du'e ka qabrii keessa jiran waa nuu godha jenneeti kan yaannu? Namoonni hedduun deemanii qabritti naannawanii, gariin qabrii sheekh Sheekhana Huseen ziyaaraa dhaqan waarra barbaadaaf jecha. Amwaatan ghayra ahyaa wamaa yash'uruuna ayyaana yub'athuun. Wanni warri isaan waarraa barbaadan kuni du'oodha. Guyyaa ifiifuu qabrii isaaniitii kaafamanuu hin beekan. Waa namaa godhuu dhiisi. Ilaa jaddihil axuuf Ilaa jaddihil axuuf. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo deebi'e jechuudha gara akaakoo isaa rifataa ta'e yookaanuu gara laafaa ta'ee. Wa aada bihi sallallaahu aleyhi wa sallam, Rasuula Rabbii ni deebise jaddu akaakoon isaa Abdulmuxxalib. Abdulmuxxalibitu deebise gizee haati duute. Ilaa Makkaa, gara Makkaatti. Wahuwa yash'uru bi'a'maaqi qalbihi shiddata a'laamil musaab al-jadiid. Isaatti dhagayamu jechuudha Abdulmuxxalibiil hidda qalbii isaatitti, hundee qalbii isaatitti dhagayamti. Laalaan jabduun Rasuula sallallaahu aleyhi wasallam mudamte, musiibaan Rasuula mudatte tun osoo itti dhagayamtuutu dide. Faraqqa aleyhi, irraa rifate, raqqatan lam yariqqahaa alaa ahadin, rifaasuu nam tokkoof hin rifanne irraa rifate, garaa laafeef. O Ilmaan isaarraa nama. Nama tokkoof akka isaatitti garaan laafu. فكان يعظم قدره, sadarkaa isaa kan ol fuudhu ture, kan guddisu ture waa'ee isaa. ويقدمه على أولاده, ilmaan isaa dursaa ture jaalalaan fi waa hunda keessattuu. ويكرمه غاية إكرامه, isa kabajaa ture honga kabajaadha. ويسلب ويجلسه, isa teessisaa ture, على فراشه الخاص, firaasha isaa ka dhuunfarra, الذي لم يكن يجلس عليه غيره, firaasha san kan isa malee namni tokko irra hin teenye jechuudha. Abdulmuttalib pirezidaantii warra Qureeshiiti. Yeroo sanitti namni tokko firaasha isaa irra hin taa'u jechuudha. Rasuula صلى الله عليه وسلم firaasha san irra teessisaa ture. Baay'ee takka jaalataa ture jaan. Akka siiraa biraa keessatti, seenaa biraa keessatti odeeffamutti, Rasuula صلى الله عليه وسلم gaaf tokko akaakuun isaa osoo hin du'in gaala laali jee ergee dhabe. Gaala laali jee akkuma ergeen isumaa'uu dhabe. San booda Ka'abaadhaan naanna'ee Rabbi kadhataa ture jechuudha. Isa ija isaa du'aa dhabuun baay'ee isa gaddisiisaa ture. Sanii waliin hin turre, biraa du'e. ويمسح ظهره, duuyda isaati akkanatti ma haxaawa. ويمسح, haxaa'u ta'e, ظهره, duuyda isaa. ويسر بما يراه يصنعه, wanni isaa dalagu harke hundinuu gammachiisaa turte Abdulmuxalibin. ويعتقد, wanni inni amanaa ture, أن له شأنا عظيما, waan guddoon akka isa kanarraa as deemu, akka namaan adda ta'e, uumaa namaan adda akka ta'e, fuulduraaf gartee waan addaa takka akka ta'u taa'u itti amanaa ture kan Abdulmuxalibiin kun. في المستقبل, fuuldura isaa keessatti waan guddoo, wanni guddoon akka isarraa argamtu itti amanaa ture. ولكنه, haa ta'u malee, توفي, ni du'e. ولكنه, haa ta'u malee, توفي, ni du'e, بعد سنتين, eega waggaa lamaati. Waggaa 2 qofa isa kunuumsee san booda ni du'e. حين كان عمره صلى الله عليه وسلم, yeroo umriin isaa taate rasuula 8 سنوات, waggaa 8 fi وشهرين, ji'a 2 fi و10 أيام, waggaa 8 fi ji'a 2 fi guyyaa 10 gizee inni ga'e Abdulmuxalibiis karaa akhiraa biraa kute. إلى عمه الشفيق, rasuulli صلى الله عليه وسلم gara akaakoo adeera isaatti dabare. Namni itti gaafatamummaa ofirra fuudhee guddisuu eegale adeera isaatti, الشفيق, gara laafaa kan ta'e jechuudha. شفيق jechuun gara laafaa kan ta'e. وكفى وقام بكفالته صلى الله عليه وسلم, وقام, ni dhaabbate, بكفالته, itti gaafatamummaa isaatiif dhaabbate, عمه, adeerri isaa, Abuu Xaalib kan jedhamu, شقيق أبيه, kan abbaa isaatii fi inni haadhaa fi abbaan isaaniitis tokko. Kanarraa maal furan? Abu Lahabbaan haadha gara abbaa qofaanii obboleeyyanii malee haati Abdullaahi fi taan Abuu Xaalib tokko miti. Abuu Lahabi, Abuu Xaalibiin kun maqaan isaa Abdumanaaf jedhama. Abdumanaaf ibn Abdulmuxalib. شقيق أبيه, abbaa isaatii waliin haati isaaniitii fi abbaan isaaniis tokko kan ta'an. واختصه بفضل رحمته, dhuunfatti isaaf godhe jechuudha. Irra caalaa rahmata akkaan rahmata godhuufii ture. والمودة, jaalalaas tan addaa jaalataa ture. Kana ta'uu kan irratti nu qaceelchu, Abuu Xaalib eege gaafa san fuudhe hanga Rasuulli صلى الله عليه وسلم umriin isaa waggaa 52 ge'utti yeroo takka biraachin deemu. Sababa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم Abuu Xaalib isaa manguddoodha qoqqobbii irra kaayanii beelaaf jecha baala mukaa nyaate sanirraa miidhamee du'ee jechuudha. Garuttuu akka walaloo Abuu Xaalib taas keessa jirturraa agarrutti, Abuu Xaalib guutumaan guututti diiniin Nabi Muhammad diinii haqaa ta'uu ni beekatu. Maaliif itti amanuu dhabe duba eega beeke? Warra Qureeshiitu na jaja yataamaa ifii guddise, nama guddaa ta'ee qaalii godhaayii saniif jecha diina akaakoo fi abaabuu isaarraa dhaale gallakkisaa sila naan jechuu baatanii, sila komii namaa qabaatu sodaachuu baadhe, sila anaa gartee diin kee furatee sitti amanee si hordofu agartaa jechuun isaa walaloo dhuftu keessatti. Beekeetiin jira ja irra caalaa diina duniyaa tanarraa diiniin isaa ta'u namumaatu na komataa, akkamitti nama guddaa ta'ee yataamaa fi harka isaatiin guddise jala deemaa yaanii dhalaan Qureeshiin akka koflan jeetuma malee sila ittiin amanaa jeeti dubbataa jechuudha. Kana Abuu Xaalib yeroo du'uu deemu Rasuulli صلى الله عليه وسلم itti dhufee, "يا عم، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله." Maal jaan? "Yaa adeera kiyya, لا إله إلا الله jedhe. Jecha kana yoo jette fuuldura Rabbiitiin siif morma. Adeerri kiyya shaadaa qabatee du'e si tokkichoomseen ja'a," jennaan warra jajjabaa bira ture beeyta, matoota kufriidha nama lama saahibni jallaan allayyaarraa nama dabre. Tanaaf jecha Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedha? Namni nama saahiba godhatu, nama jaalatee waliin deemu, hiriyaa amara tatuu jedha. Isaa du'uu deemullee irra jalaa nafne. "لا إله إلا الله" jiijaan inni أترغب عن ملة عبد المطلب jaanii jechuudha. Ati har'a kan du'uu deemtu, kan qarree gartee firaasha du'aarra jirtu, diinii abbaa keetii jibbita jaanii. Wanni isaan bira guddoo tana malee ta'e daliilli biraan jiru waan ta'eef tanaatu guddoodha. Gizee inni Rasuulli irra deebise isaanis irra deebisan. "هو على ملة عبد المطلب" jee du'e boodarra. Inni kun diina Abdulmuxalib irra jira jee du'e. Saniif saahiban jallaan ila akhirattis jalaa nafan. Hanga qarree irraa si darban. وقام, ni dhaabbate, بكفالته صلى الله عليه وسلم, rasuulatti gaafatamummaa isaa ofirra fuudhe jechuu, ammoo adeerri isaa Abuu Xaalib. Xaalib kan jedhamu shaqiiqu abiihi, abbaan isaatii fi abbaa isaatiif, eega abbaa rasuulaatiif haadhaa fi abbaan isaanii tokko ka ta'e. Waqtassa bihi, dhuunfatti isaaf godhe, bifadli rahmati, irra caalaa rahmataatiif, wal mawadda, akkasuma jaalalaa. Wakaana, ni ta'e, muqillan, miskiina ture, hiyyeeysa ture, minal maali, qabeenyarra. Fabaarakallahu fi qillatii, xiqqoo isaa Rabbiin barakeesseef, xiqquma isaa keessa Rabbi barakaa kaa'eef, humaan daballeefi. Hattaa kaana, hanga ta'utti, xacaamul waahidi, nyaanni nama tokkoof godhame, yushbicu jamii'a usrati, kan quubsu warra guutuu. Rasuula sallallahu alaihi wasallam barakaa hangana geessu irraa argate. Qooda nama tokkootu warra guutuu quubsaa ture jechuu eega rasuula ofirra fuudhe. Wakaana rasuulu sallallahu alaihi wasallam, rasuulli Rabbii ni ta'e, misaalal qanaa'ati, amanam waa amanfatuu keessatti fakkeenya nama gartee fakkeenya namaaf ta'u. Timira takka kananiif isanuma amanfata jechuudha. Naa dabala waan akkasiin beeku. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam amanfatuu keessatti waan kananiif fakkeenya ture. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wasabri, obsa keessatti fakkeenya ture. Yaktafii bimaa qadara Allahu lahu, wauma Rabbiin gartee wauma Rabbiin isaaf qoode itiin ga'e jechuudha. Hanguma sani amanfata. Darsiin keenya kanarraa asirratti dhaabbata. Darsii itti aanu keessatti insha Allah imala duraa kan rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara Shaamitti imale mata duree juurraa eegalla. Wallaahu a'lam wa ahkam.